Namichatu takkaayyuu nama fuuldura dhaabbatee dubbii godhee hin beeku. Namichi nama beekaadha. Wanni inni beeku garuu dubbii gochuu hin turre. Kottuu dubbii godhii jedhanii waaman. Paarlaamaa Faransaayitti dubbii godhuu dhaqe. Yeroo dhaqu waan dubbatu sana katabeeti qaaliidhaan of barsiisee dubbachuu dhaqe. Gaafa dhaqee nama dura dhaabbatu garuu wanni inni dubbatu hundumtuuyyuu harkaa bade. Jennaan waan jedhee calqabee hoggaan kaleessa dubbachuudhaaf as dhufu Waanan dubbachuuf dhufe anaaf Waaqa duwwaatu beeka. Amma garuu Waaqa duwwaatu beeka jedhe. Kan koos akkanuma fakkaata. Waa'een Oromoo yoo dubbatan, yoo dubbatan, yoo dubbatan, miidhaan Oromoorra ga'e yoo dubbatan, yoo dubbatan, yoo dubbatan waan dhumu miti. Garuu miidhaa kana hundaa danda'anii dhaloota har'aatiif lubbuu isaanii kennuudhaanii sirna duuriyyee, sirna haraamuu danda'anii afaanni Oromoos akka as gahu, seenaan Oromoos akka badee hin awwaalamee hin dhabamne gochuudhaaf warra lubbuu isaanii kennan isaanii warra bara baraan jiraatudha. Warri akki Abubakar Muusaa maqaan isaa har'a asitti hin ka'in guyyaa qubee kanaan waa katabuun dhowwaa ture. Halkan halkan ijoollee walitti qabee A. Ammayya amuumaa ajjeese abbaan addeessaa aduudha addooyyeetti oduu odeesse. B. Bakkaafaaf bakakkoof bofo boraatii bofaa barbaadu bareeda birraa barana badduus badeen si barbaada. C. Caalaa caamaatiif mucaa caamaa sana kan utuu hin mucucaanne cehee cuncuna coree miiccee cuunfee micciiree coqorsa caffee caamaa isin cufti cal'isaa caqasaa jechaa ijoollee barsiisaa ture. Abubakar Muusaa leenca ituu humbannaa ajjeesanii waraabessi nyaate. Dargiitu ajjeese. Abubakar Muusaa, Sheek Bakrii Saphaloo warri kun warra ijaajjee ilmaan haraamuutiin mormee qubee isin har'a jettan kana qubee isin akka har'a qoosaatti barattan kana nuyi halkan dukkana keessa dhokannee baranne. Akka inni ifatti ba'uu fi warra akka Abubakar Muusaa fa'itu warra akka Sheek Bakrii Saphaloo fa'itu lubbuu isaanii kenne. Qubee amma jettan kana Dr. Hayilee Fidaa ammayyuu Waaqayyo lubbuu isaa lafa qabbanaa haa kaa'u. Hayilee Fidaatu qubee kana fidala isaa akkamitti katabu isa jedhu kitaaba hirmaata dubbii afaan Oromoo jedhu baasee ittiin katabamuun calqabame. Sana dura immoo abbaan gammachiisfaa Oneesimoos Nasiib fidala Habashaatiini jechaan fidala Saabaatiini katabaa turan. So afaanni Oromoo, aadaan Oromoo bu'aa bayii baay'ee keessa darbee as ga'e. Bara Haile Sillaaseetiif bara Dargii namni katabbii afaan Oromoo wajjin qabame hin du'a. Daaluu Baqulee, saamunaan akka qaabatoo ilmaan Arsii waggaa 3 qubee afaan Oromoo wajjin qabamtan jedhanii kofalee irraa qabanii gobbatti waggaa 3 hidhaman. Qubee afaan Oromoo wajjin qabamtanii duwwaadhaaf. Daaluu Baqulee har'a lubbuun jira. Saamunaa Dhaqqaboo lafa inni jiru hin beeku. Ijoollee Arsii, leenca Arsii, ijoollee qubee afaan Oromoo dhoksitee bara Abubakar Muusaa sanaa halkan halkan dukkana keessa warra barsiisaa turedha warri kun. Warra akka Phexros Jaarraa, warra akka Ashannaa fi Waddeessoo, warra Waddeessoo Jaarraa, leenci ilmaan Arsii, warri Utaa Waayyuu wal'aansootti hin qabee Ashannaa fi Waddeessoo jaarsa waggaa 70 torban sadiif garafame. Nuyi kana sodaannee bara Dargiitiif bara Haile Sillaasee waan katabne, qubee waan katabne dhossinee qaaliidhaan mataatti qabannee. Ulfaataan Dr. Nagaasoon addana jiru bara 64 Dambidolloo irratti akka itti nafxanyaan Oromoo irraa lafa fudhate walaloodhaan diraamaan dhiyaate. Diraamaa sana kan katabe ana ture. Yeroo Amaartichi gaafa sana afaan Oromoon beekuu, Oromoon afaan Amaaraan beekuu, yeroo waliin makanii dubbatan, lafti kun lafuma abbaa isaatii kan inni abaabayyuudhaan irra ture nafxanyaan dhufe, lafti kun hazaaree ጀምረው ይኸው ከኒኮቲ ትእዛዝ አምጥቻለሁ achi gubbaa sanaa ከሀገር ግዛቲ ሁለተኛ አትድረስ የምቦ jettu ammoo ይግባኝ fuutee darbiitii muggutii jedhaan. Oromoon silaa'uu afaan Amaaraan beeku, maal taate namicho kan dubbii barbaaddu, lafa abbaa keenyaa maasaa ijoollee keenyaa saamuuf kan nu gaaddu, Goorgisiin sodaattuu kan jal'ina yaaddu jedhaan. Goorgisii waaqa isaaniiti jechuu dhagayeeti. Tokko si himeeraa hatataው ይቅር ትእዛዚ መንግስቲidha የለውም ክርክር ani kan si himuu yoo barbaadde mikiri የኩሊ sitti kennaa laficha ayixfaa fiqirii jedhaan. Waan raajii dhageenyee har'ammoo jarana lafuma abbaa keenyaa maasaa ijoollee keenyaa qixxee fuudhuuf taana irrattan si gobamee kottu ati dhiira lafaaf lafee ofii wajjin du'uun seera qaradheen si eega eeboo koo bakaraa jedhaan. Oromoon gaafa sana wanjalanyaa maqicaa fitaabeerii waan jedhan kanan beeku lafa ofii eeboodhumaan eeggatu jedhee yaada. Nafxanyichi laficha giddiin itti galee qotachuu jalqaba. Abbaan lafaa argee faayilii itti banee kissii aqarraba. Qaxarottiin geenyaan lachanuu dhiyaatu. Daanyicha silaallaan sidaama gubboo nyaatu. Taraan isaan geenyaan lachanuu ka'anii hagabaa muggutuu jedhe. Daanyichi gaafa sana manatsariidha keewwata. Manatsarii kana faranjiitu keewwataa arganii keewwatu malee ija dhukkubbiif hin keewwatan. Manatsarii liishoo funyaanitti gadi butee Oromticha kanaan አንተ መንግስት ያላወቀህ ጠጋበኛ እንዴት ታስጨንቃለህ የንጉሴን ነፍጠኛ? ትእዛዝ አምጥቷል ይሄው ከሀገር ግዛት ዳኛ። ፖሊስ በሉ እኮ ወስዳችሁ ውሰዱት በቁራኛ jedhanii namicha poolisiin caammaa baala qoraattiidhaan dhiitaa fuudhee karchallee buusu. Karchallee gizee qaxaroo jedhu firdiin hin jiru. Waggaa 3 karchallee taa'ee ilmaansaa manaa beeloytee achi taa'ee karchallee taa'ee geerara. Jiguu diddee karchalleen jiguu diddee nutubaan ishee hoomii kan dhaabaan ishee waddeessaa. Jaarsattiin du'uu diddee jaarsa yaanma balleessaa firri waasii nu didde kana lagaa wal geessaa wal keessaa. Walal gubbaan hurriidhaan ayyaade kaa mucaa koo ishee funyaan furriidhaa. Karacheelleen dukkanaa nutu keessa quphanaa karchallee yatafkiisaa poolisii yaqaldiisaa guyyaa kolfee xabsiisaa halkan akka kanniisaa aduun dhiinaan badiisa maaltu keessa gachiisaa jedheeti karchallee Sidaamaa taa'ee geerara. Wanni Oromoon hin argin hin jiru. Tabbi inni ittiin aadin hin jiru. Ijoolleen keenya ijoolleen qubeen tolatti argame jettanii yaaddan qubeen tolatti hin argamne ijibbaadhaa. Oromoon utuma barumsi faranjiyyuun dhufin barumsa ofii qaba. Soraa guyyoo soraa sororoo saafee alii soraa guyyoo barqaa wadadii diilee dagaa soraan badde sororoon subbaan badde gochii boddee bade gorsa wallaalee Oromoon gaaraa mukatti bade gaafa jedhanis inni kunis waanuma barumsaati waan ittiin Oromoon seenaa walitti dabarsu ture. Awwaa dide awwaa dide alaabaan tapha dide burreen mar'achuu dide afaan sooddaa yaa'uu galaanni dide waan mal gubbaa ejjuu dhaddachi dide gaafa jedhu sanas waanuma inni ittiin ijoollee isaatti seenaa dabarsuudha. Leenci akka Abubakar Muusaa, leenci akka Sheek Bakrii Saphaloo, leenci akka Girshaa Aagaa, obbo Girshaa Aagaa warra Gimbiiti. Ijoolleen isaa amma Isaayyaas Girshaa kan jedhamu tokko biyya Ameerikaanii jira. Biyoonaas yaa fakkeenya Xaaliyaanii yoo barbaadde bahi birraa ganamaanii yoo didde si waraanna eeboo qaramaanii kan inni jedhe gaafa afaan Oromootiin hin dubbatinaa jedhanidha. Wallaansoodhumaan dhufnee as geenye. Wallaansoodhumaan dhufnee as geenye. Gaafa Amaarri lafarraa fudhatee loon gadi bobba'ee dambaliin ga'uu dadhabee ol bobba'ee cilaaloo ga'uu dadhabe Arsii maal jedhe loonni Arsii maal jedhe ol bobba'ee ciliyyoo nanqatu gad bobba'ee dambali nanqatu diinni waan taamure haa rakkatu. Warri Arsii as jirtan nan sobe moo dhugaan dhaadadhe? Eeyyee. Isa dhugaayyuu himneen finnu kanaafuu Oromoon isa dhugaayyuu himeen fixu kanaafiyyuu wanni soban hin jirtu. Oromoon kan jedhe lafa dhugaan hin jirre nagaan hin jiru jedha. Warri waa'ee nagaa haasa'anii dura dhugaa barbaaduutu irra jira. Yoo dhugaan iddootti hin deebi'in nagaan iddootti hin deebi'u kana quba qabaadhaa. Leenca akka Hayilee Fidaa akka lukkuutti qabanii dhoksanii nama qubee har'a ilmaan keenya itti guddattu kanaaf yayyaba buuse hirmaata dubbii afaan Oromoo jedhe kana Hayilee gargaaraa ture gaafas maqaan isaa Mitikkuu Tarfaasaati. Asii Jarmanii dhaqee Mitikkuu Tarfaasaa namni jedhamu isa sin ajjeesanii quba qabaadhaa. Mitikkuu Tarfaasaa sin ajjeesan. Dhiigaan addana geenye. Dhiigaa addana geenye. Ani har'a kanan dhufeef waraqata katabadheen Afaan Ingiliishiitiinin isinitti dubbadha jedheen dhufe malee waan an amma dubbataa jiru kana dubbachuudhaaf itti qophaa'een dhufe. Waan an amma dubbataa jiru kanas ana miti kan dubbataa jiru, dhiiga namaatu dubbataa jira, quba qabaadhaa. Abadan Oromoon abadan garbummaatti hin deebi'u, kana quba qabaadhaa.